Gaaffii fi deebisaa waa'ee shari'aa irraa beekaa gaafadhaa barumsa dabaladhaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتنا في الله في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan keenya kanneen arraan tana foddaa TV Hamilton keessa nu daawwachaa jirtan, duraan dursee eegaan salaamtaa isinirra salaammadhee booda, waa maleen dhufne. Akkuma isinuu ijaanis daawwattanii nu gartanitti keessummaa guddaadhaan qabadhee isiniif dhiyaadhe. Keessummaan keenya gaa himanaan malattuu isinuu numa beektan hogguunii fi agartanii. Duraan dursee baga gammaddaniin isinin jaa. Rabbiin ji'a kabajamaa ji'a Ramadaanaatiinis walumaanuu nu ga'e, alhamdulillah isinin jecha. Arraan tana sheeka keenya, sheeka sheekanii, Sheekh Muusaa Su'aalaa, sheeka aqiidaadha, sheeka akkasuma ammaas abbaa ulamaa'iidha. Arra isaa wajjiniin, sheeka keenya harka isaa irratti tarbiyaa taane, isaa wajjiniin fatwaa ilmii takka takka waa'ee soommanaa ilaalchisee jechuudha. Asirra dhiyaanne sheekni keenya isinirra salaammata salaammateetum achumaanuu baga Rabbiin Ramadaanaan isiniin ga'e isiniin ja'a. Sheeka keenya wajjiniin turtii gaariin isiniin ja'a. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أحييكم بتحية الإسلام، ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga رب العالمين baatii kabajaa qabdu tan ibaadaan isiidhaa dachaa godhamteen nu ga'e, oggu warra soommanee irraa qeebalallee Rabbi nu haa godhu. Bakka jirtanii haatti fayyadadhaa jechaadha. Nagayannaa jiraadhaan isiniin ja'a. Alhamdulillah, salaamtaa sheeka keenya anis deebise isinis deebiftan jechuudha yaada. Sheeka, gaafii takka takka waa'ee fatwaa soommanaa ilaalchisee tan namni gaggaafatu jira. Mee dura irratti soommanni sadarkaan isaa maali? Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Soommanni sadarkaan isaa islaaminaa keessatti humna ruknii afraffaadhaati. Soommanni islaaminaa keessatti ruknii afraffaadhaati. Duuba soommanni kuni arkaana islaaminaa shananirraa akkaani jabaadha. Rabbiin ni jabeeyse. Maal ja'ee jabeeysa? Soommanni kuni kiyya, harka kiyyaaniin galata galchaa ja'a. Dalagaan biraa immoo, dalagaan hundinuu takka dalaguurra sawaabni 10, ammoo yoo fedhe takkitti immoo 700 godha. 700n sun hamma ammas hin beeyne godhaa. Illa siyaama ja'a, soommana malee. Soommanni immoo sawaabni sii, galanni siidha hammanaa ilmi namaa himuu hin danda'u, Rabbilleen hin himne, harka kiyyaaniin galata galchaa jee. Tanaafuu arkaana islaamaa keessatti ruknii afraffaallee haa ta'u, darajaan soommanaa guddo'oo. Soommanni ammaas fayyaafillee gaariidha. Soommanni ammaas sirrii waan Rabbii fi gabricha idduu jiru. Soommanni ammaas waani Rabbal aalamiinaa fi gabricha malee ilmi namaa irratti hin mul'anne. Ka'ee ilmi namaa ka soommana hin qabne hidhii haqateetuma an soommana yoo je'e, Rabbumaa si arka malee wanni si arku hin jiru. Tanaafuu soommanni kiyyaa ja'a. Edoo dalagaan hundinuu ta Rabbiiti, soommanni kiyyaa ja'a. Waan Rabbiin kophaa baaseefuu huu qaba. Tanaafuu soommanni, Rabbi nurraa haa qeebalu, warra soommanu nu haa godhu. Soommanni sadarkaan isaa islaaminaa keessa jaba'a. Ba'da shahaadaati, eega salaataati, eega sadaqaatii ruknii afraffaa dhufa. Ammoo akkasumaa wajjin darajaan isaa guddaa ta'a. Maashaallah, maashaallah, baarakallahu fiikum. Nutillee warra barnoota sheeyni nu barsiise irratti fayyadamu nu haa godhu. Kanumatti aansuudhaan gaafiin lammaffaadhaa, sheeka, jiini Ramadaanaa seenuu akkamiin beeknaa? Maaliin baatiinsa Ramadaanaa seenuunsaa mirkanooyti? Marhaban, maasha Allah. Seennaa Ramadaanaa wanni beekaniin, Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka ja'an, "Suumuu liru'yatihi wa afxiruu liru'yatihi" ja'an. الصوم يوم يفطر الناس الصوم يوم يصوم الناس والفطر يوم يفطر الناس jedhan. Soommanni seenee, baatiin Ramadaanaa seentee wanni beekaniin waa lama. Immaa ru'yatul hilaali oo ru'yatu man ra'aahaa takka. Oo istikmaalu Sha'baana 30 yawma. Takkaahuu fi arkuu, takkaa nama arke arku. Takka. Yookaan ammoo sha'baanni 30 namaa guutu. Amma arrafaadhaaf yooniifi galgala kana galgala salaasaa kana agarre malee yooniif immoo arkuu baanne sha'baanaa 30 nuu guute waani sha'baan alada dhalatteef isniina 30 cite salaasaa ammoo gaa tokkoffaa ramadaanaati akkasitti gaa maal taha ogguus Sha'baana 30 guutuudhaan soommanne ja'ama jechu. Aha, ta lammaffaa suni jechu. Ta lammaffaa kana taha. Hayyee. Marhaban. Maashaa Allah baarakallahu fiikum takka dhaloota biqila baatiidha agarta. Takka nama arke agarta tokkuma Sun kun. walitti tokkuma arkuma jedhamti. Sun dhabnaan akkuma soommana amata kanaatu guuttannee eegalle kanatti. Eegalle kanatti akkasuma Sha'baana 30 guunnee eegalla jechuun Maashaa gukaanis. Allah. Gaafiin tanatti aantu. Amata hunda waqabaa takkaa jira akkanumatti warra duraa warra boodaa je'an mee hukmiin nama nurraa dhiisi je'ee hisaaba irratti faa irkatee dura soommanuu hukmiin isaa maali warra nama khilaafu tana keessatti? Ibaadaadha hoggaaniifi je'an soommanni ibaadaa Rabbii gurguddaa waan taheef Hayyee. Ibaadaan gizee duran buusuu hin taatu. Ibaadaa tanaaf waqtan mahduudaa jira, waqtan muhaddadii. Amma masalan fakkiidhaaf salaata ejju kana edoo salaanni hin geyin sagaduun hin tahu. Zuhrii edoo hin geyin, asrii edoo hin geyin salaatuun hin tahu. Akkasuma soommana guyyaa tokkoo lama dura buusuun hin taane. Nabi Muhammadiin aleyhi salaatu wassalaam akka jedhan, laa tuqaddimuu ramadaana Bisawmi yawmin ow yawmeyni jedhan. Soommana guyyaa tokkoo lamaa dura hin buusinaa jedhan. Warreen ammoo soommana dura guyyaa tokkoo fi lama soommanu dhugatti Abal Qaasim ni khallafe. Nabi Muhammadiin akka jedhan aleyhi salaatu wassalaami man saama al yawmu alladhii yushakku fiihi faqad asaa Abal Qaasimi Sallallaahu aleyhi wassallama jedhan. Guyyaa 30 sha'baanaa kan ammoo hoo ramadaana seenuun shakkiidha. 30 sha'baanaa namni soommane maal na jala deemaami, maal qaalii kiyya godhaami na khallafee nurraa hafee jedhan. Duuba nabii jala deemna jechaa yoo irraa hafaniis hama. Namni guyyaa sha'baana 30 isaa shakkiidhaan soommane nabi Muhammadiinis wal dhabe. irraahuu hafe isa khallafe je'ama. Duuba soommanni inni 30 sha'baanaa guyyaa shakkii soommane sun ramadaanarraayis hin hisaabamuuf. Ammaas namni sun badiin inni qabu gizee ramadaanni dhumuu deemuus ka ramadaanni hin dhumini guyyaa tokkoo lamaan duraa qaba je'ee ramadaana keessa nyaachuu nyaata. Ka biiti soomana jirtu. Ka biiti soomana jirtu. Hayyee. Ammaas ke'eeti hoggaan biyya duratti hogguuniifi nyaate dhoysan nyaatee guyya biitti iida gootu inni soommana shawwaal dhoysatti itti deebisee guyyaa iidaa ka soommanni hin taane nin soommanaa ja'a. Dhoysu banni. Inni dalagaan isaa wanni namarraa dhoysan Rabbi biraan dhaquudhaas hin taatu. Tanaafuu khabiirri hamaan waa sadii balleessa. Hayyee. Akka waan halkanii. Haa. Wanni halkanii ta qubaan tuqan. Ajaan ee. Ta miilaan tuqan. Haa. Hoggaa maal laatii maali jettee qubaan tuyxa. Haa. Laatiin maal maali jettee funyaaniin tuyxa. Waa sadii balleessiti. Khabiirri hamaan waa sadii balleessa. Hayyee. Awwalan Sha'baan Ramadaana hin tahin Ramadaana je'ee soommansiisa. Takka. Saaniyan lammaffaa kan Ramadaan ejju Waani guyyaa lamaa sadii gaa Sha'baan irraa itti idaateef soommanni guutame je'ee soommana keessa nyaata. 2. Soommana keessa nyaatuun haaraami. 2. Saalisan sadaffaa ammaasi guyyaa biitti iidaa baatu san inni shawwaali je'ee soommanatti deebisa. Guyyaa iidaa ammaas soommanni fayyaa hin tahu. Tanaafuu ummata keenyaaf cimsee wanni niin dhaamuufi khabiira jallaa Khabiira hamaa akka firraa eeganiin ja'a. Nabi Muhammadin aleyhi salaatu wassalaam akka ja'an, Innaa ummatun ummiyyatun laa naktubu walaa nahsubu ashshahru haakazaa wa haakazaa wa haakazaa ja'an. Nuti ummata Arabaa tokko ka akka haati dhalte jiru ja'an. Hayyee. Diin malee ka katabaan hin soommannu, hisaaba amataatiin hin soommannu ja'an. Baatiin Rabbiin uume yoo feete 30 taati ja'an. Yoo feete immoo 29 taati jedhan. Kaatee baatiin Ramadaanaa 29 yoo taatees 30 guunna jechuun bid'a, haaraamiidha. Baatiin Rabbii yoo feete 30 taati yoo feete 29 taati. Akkuma dhufte soommanna malee 30 guunna jechuunis bid'a. Ammaas. Sooma baatiin Rabbiin uume lamaan kanarraa inuma hin baane. Lamaan kanarraa baafna namni ju'u kijiba. Soommanni gaafa waajiba tahe baatii Sha'baanaa keessa waajiba tahe. Jalqaba isaa gaafa dura Eega dirqama nabi jalqaba isaa. Eega Nabi Muhammadiin Madiina galee amata lammaffaa baatii Sha'baanaa keessa Nabi Muhammadiin soommana hamma jiruu isaa hamma soommane amata sagali. Amata sagaluu akka kitaabni jirutti 29 29. Walizaa tanaafuu baatii Rabbiin 29 uume 30 guunna jechuun bid'aadha, haaraami jechu. Ee yooniif isin 29 taate. Taate jechu. Ee bar asirratti wanni inni inni yaadadhu namoota garii soommanni warra duraati warra jiru tokko jira. Ee soommanni warra duraa jechuun baatiin guddoodha jedhan. Abdallah ibn Abbaas akka jee baatiin tun guddoo akkami jennaani ilmoo namaa hogguunii fi dhalattu Rabbiin yoo fedhe guddoo dhalachiisa yoo fedhe xiqqoo dhalachiisa je. Baatiin tun ta halkan lamaa ta halkan sadii maaliif beeytanii yaa yoo fedhe haa harkanii fi Rabbiin guddisee dhalachiisa je. Tanaafuu baatiin tun teenyaa teenyaa mitiin kijiba. Ta halkan lamaati ta halkan sadiitiis kijiba. Baatiin guyyuma harkaniif taati jechuudha. Maasha Allah. Baarakallahu fikum daawwattoota keenya gaa alhamdulillah warra anaas isinis warra ilmii sheekha keenya irraa fayyadamu nu haa godhu jecha sheekha gaafiin kanatti aantu akkana jetti namni tokko baatii ji'a ramadaanaa dhaloota isaa arkee namni amanuu dhabe yookaan suudiinis himuu dhabde TV'n himuu dhabe raadiyoon himuu dhabe inni arke akkam ta'a? Falwaajibu alayhi namni yoonii fi biqila baatii arke addunyaan isa qeebaluu dhabde ammaas addunyaan isaa wajji lallabuu dhabde arkuu dhabdee haa inni immoo arke yoo inni dhugumaan ka arke tahe sirrii godheetuma soommanuu qaba ja'a. Waajiba isaati inni sirrii godheetuma soommana ammaas hogguunii fi soommane yoo amma abadan silaa yoonii fi dhaloonni dhabame guyyaa iidaa dhaloonni ramadaanaa arkuu dhabanii dhaloota shawwaalaa arkuun dhaban. Yoonii fi arkuu dhabanillee lakkooysaanillee taatu khasaasan irra deebi'amuun hin dhabu. Yommoo namni irra deebi'amu dhabame laabudda an yasuuma iidaa wa salaasiina jee. Innummaanuu. Innummaanuu 31 soommanee mee biyyaa wajji iida godhuun isaa dirqama yaa. Biyya jala deema jechuudha. Biyya jala deema. Waani assawmu yawma yasuumu nnaasu wal fixru yawma yufxiru nnaasu waan je'eef. Maasha Allah. Baarakallahu fikum gaafiin qabnu ga'arraaf hangana taati maal soommanni akkamitti nu mirkanaawaa keessatti mee soommana waliin seenna wanni soommana furu bakka meeqatti qoodama tan sawaaba irriftu tami tan guututtuu qadaa wajjabsiiftu hoo tamii jedhanii gaafatan. Marhaban soommanni wanni soommana fursiisee qadaa waajiba godhu waa shanfaadha. Wanni shanan soommana balleeysee qadaa dirqama godhu waa shani. Shananirraa kan duraa kan ammoo gaa soommana balleeysee qadaa waajiba godhu afaanii funyaaniin nyaachuu. Afaanii funyaaniin nyaachuu jechuun? Afaaniin ni nyaatta funyaaniin sin naqan. Fibbuusan. Hayyee. Eegasii ammaas bixariiqatil akli wa shurbi jedhanii waan nyaataa dhugaatii irraa bakka bu'u. Hayyee. Akka lilmee gurguddoo nyaatarraa bakka buutuu fa'a. Ahaa gulukoos yookiin zeeroo tana. Hayyee. Kuni soommanaan inni balleessa qadaas dirqama godha. Lama. Nyaanninis dhugaatiin afaanii funyaaniitis soommana ni balleessa qadaa dirqama godha. Hayyee. 2. Sadaffaan ammoo Hayyee. harka fiitiin bishaan firraa fiduu faadha. Hayyee. Kunis soommana ni balleessa qadaas dirqama godha. Fadhii firraa baasuu jechuudha. Hayyee. 3. Afraffaan ammoo haaskuma fiitittuu eega fajriin ba'e booda itti ida'amu. Hayyee. Kun immoo soommanaan ni balleessa qadaa guyyaa tokkichaatis waajiba godha. Kaffaaraadhaaf baatii lamammaas walit dhaabee soommanuu dirqama irra kaaya. Hayyee. 4. 4 ee. Shanaffaan ammoo dawaa faa dhugee takkaa harka faa if kaayee yoo if haqqisiisees Hayyee. qadaan dirqama ta'a. Maasha Qadaa Allah. guyyaa tokkichaa. Hayyee. Kan qadaa dirqama godhu shanan kana. Haaya. Kan ammoo sawaaba irrisuu malee hin balleessine. Nama arrabsuu faa, nama dadallamuu faa, dhadhawaaquu faa, wanni kanaa kuni sawaaba ni irrisa, soommana ammoo hin balleessu. Maal akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam: "Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi, man lam yada'a qawla zuuri wal jahli wal amala bihi فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه". هذا الحديث دليل على أن صوم النساء لا ثواب له، ammoo fardiin irraa kufti jechuu kan akkaan. Namoota gariitu namni kijibee fi namni namaan wal lolee fi kun soomanni furame jee nyaata. Maasha Allah. Kana maal dhaamtan, akkam jettaniin? Kana wanni dhaamnuuf, Silattuu soomanni kiyya bade jedha. Soommanni illee hin badu, sawaaba dhaba namni yoo nama arrabse. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wasalaam akka jedhan: "فإن قاتله فليقل له إني صائم مرتين". Marraa lama jechuun nabiidha. Lamaanii yoo namni dhorkamuu baate firraa deebisuu qaba jechuu. Namni nama arrabsuuf, nama zallamuuf, nama hamachuuf soommanni hin badu. Waajibni sirraa kufa, sawaabni sirraan kufu immoo sawaabni sirraa kufa, soommana waajibaa nu kuffisa. Tanaafuu ummata keenya wanni cimsinee dhaamnuuf, ulamaallee waa gaafachuu qabani, kitaaballee qara'uudha qabani, waan ammaan jechuu dhagayuun qabani. Wanni akkasii soommana hin balleessitu. Wanni akka hamaa kijibaa, wanni akka arrabaa, wanni akka zulmii sawaaba dhorkiti malee waajiba nama kuffisa soommanni jechuu. Maasha Allah. Gaafuma tanaan wal qabatee iddoo tokko tokkotti namoonni garii kanuma islaamummaa himatan kan hin soommannee jira. Namni uteela qabu faan dhooysee kan uteela za'aa tana keessatti akkaan irratti tirfii naa qaba je'ee gurguratu jira. Nama soommana fure kana nyaatatti gurguruun, uteelatti dalagachuun akka hukmii shari'aadhaa itti haraami moo halaali? Allah akka bismillah rahmaan rahim akka shari'aan jettutti, soommana keessa namni limmata bilcheessee nama soommanaa nyaachisu abaarsaa itti bu'a jaa halkanii guyyaa. Nama silaa soommanu kana. Nama soommanu kana ka nyaachisu kanaas, ka fursiisu. Ka fursiisu kana ka waan itti furan godhuuf abaarsa gurguddaa. Soommana keessa nyaachuun nama imaltuu deemu yoo taate malee, nama dadhabaa yoo taate malee, nama dhukkuba irraan dhinne qabu yoo taate malee, mana isaatii nyaachuufuu ni abaarama. Kan nyaachisu daran abaarsa qaba. Tanaafuu wanni niin dhaamuuf, rizqii rabbiin namaa kanna duniyaa rabbii barakeessa sanirra barakaa barbaadee soommana uteela namichi banu ogguu takka inni abaarsarraan bahu, toltuun arkatu, hamtuu abaarsa malee kheyriin arkatu. Diliirra namaa gargaaree jedhama jechuudha. Diliirra namaa gargaari. Maasha Allah, bifuma tanaan wal fakkaatee namni imaltuu deemu ni furaa jennee mire, ka imaltuu deemu kun duuba dirree baheeti magaalaa faa keessatti gattaa'ee bakkuma namni arkutti wayiis qabee wayiis dhugee akkanatti deema moo akkamitti nyaata dhugaatii? Akkanyo intaloon amma xaaraan qabne tahee diin itti jirtu ta dhaltee ulma'a hulaa cufattee haa nyaattuu jedha. Sanu'ee. Eessanuu. Maaliif akkaanii fi namni nyaata kana kajeelee eeguu waa kajeelan beelaan nama dhufa, akka namni takkaa kitaaba hin beekne nyaata wajjin kajeelle. Kanammoo imaltuu deemu akka juubar kitaabni manaa sinqeeffateen deemin ja'a. Imaltuu hoggaanii fi deemu ammoo mana nyaate deemuu ni qabaa ja'a. Ruksa Abdallah ibn Abbas. Walaakin ammoo akki gaariin imaltuu bahee hoggaanii fi bishaan dhugu dhoysee dhuguudha qaba ja'a. Hoggu nyaatu immoo daran dhoysuudha qaba ja'a. Yoo as baasee nyaate ka akkasaa kan ammoo itti laallatee diiniis hin beekne hodduu jira. Hogguu sun Seellaa ramadaanni waa homaatii miti ja'a. Ramadaanni humaatii mi ja'a. Kunoo nyaachuun ni jira ja'a, imaltuu isaatu hin beekne. Tanaafuu dhoysuu malee as mul'isanii nyaachuun hin barbaachisu. Maasha Allah, gaafin gaafuma maaltu soomana furaa keessa jirra gaa, daawwattoonni keenyas waa kan namoota ta inni gaafaterra buutee fi waa tan inni gaafachuu barbaadu barbaadeewu, sheekha, haxira libaanata yookiin waan akka ooxufaa soomana ni furaa je'amee kan yeroo takka takka dubbatamu jira. Wanni kun akka hukumi shari'aatiin ni furamu akkami? Wanni soommana furu waan ta'siira qabu. Hoggaan ju'u waan bakka sanitti bu'aa hambisu. Ta akka timboo fa'a, siggaara fa'a. Isii ka'anii kana bakka takka yoo fuufan bakka sani wayii hambifti. Akkuma nama nyaatee jedhamti. Ta'siira qabdi. Amma wanni akka aaraa faan, wanni akka dhukkee karaa faan, wanni akka axiraa faan ta'siira hin qabdu. Qaama kana xogguu if dibde ta'siira tokko katti hafu hin qabu. Wanni ta'siira hin qabne soommana hin balleessu. Amma soommana wanni balleessu al-ifxaaru mimmaa dakhala. Mimmaa dakhala jedhan. Waan akka shanan rakka reefu dubbannee Waan seenu keessa namaa ka seenu ka akka shanan sanii faa sanii balleessa malee, wanni akka axiraa, wanni akka libaa bukuura aarsanii, wanni akka aara manaa, wanni akka dhukkeedhaa, wanni akka tiiticha kaachuu kan siseenuu faan soommana hin balleessu. Bakka tiiticha siseenuu tan kanatti tabiraatiin anilleen gaafiidhaaf yaadadhe, yeroo garii sii waddaachuudhaa deemu fadhinnaa teetiin ala bishaan kasi kutufaadhaa jira, akkuma inni lulluuqqadheettetti. Akkasi. Ikhtiyaara keetiin maletti. Akkasi. Akkami kun? Bishaan ikhtiyaaraan maletti madmada, ammoo namni soommanaa ogguunii fi lulluuqqatu fabirifqin ja'a. Suuta haa godhuu ja'a. Yommuu ka duraa kutu taate laa yufaxxiru ja'an. Tiitichi immoo fiigaa haa seenu kunis ikhtiyaara isaatiin maletti laa yufaxxiru ja'an. Dhukkeelleen akkasuma tahaa jechuudha. Marhaban. Maashaallah, gaafiin kanatti aantummaas waa'uma soommana wal maaltu balleessaadhaan wal qabatee, namni irraan fedhaan nyaatee dhugee soommanni isaan baduu je'amuudha kanaatiitu hadiisaan je'amee jira. Namni arke hoo itti himamu, aboo soommana qabdaa, lakkii kana boo rabbiinuu fa'innamaa axaamahu Allahu wasaqaahu jeeti irraa usamu ni yaadachiisa? Alhamdulillah, rabbii guddaa galanni haa gayu, irraanfanni diliillee hin qabu. Waan sunillee namarraa hin balleessu. Amma namni irraanfataan nyaatee yoo dhuge, wakadhaalika gariin gaa ummata gariin riwaayaa akka jettu jimaa'ii yoo irraanfatees jetti. Jimaa'ii soommana isaa irraanfatee yoo godhees Warrumattuu ida'ame. Soommanni isaa hin baduu jedha. Ammoo namni yaadachiisuun eeha khayrii irra gargaaruudha barbaachisa. Kanuma rabbiin halaal godheef san irraa usuu hin qabu. Namni arku irraa usuu hin qabu, yaadachiisuu ni qaba. Oggu yaadate waanuma afaanii tufa malee soommanni isaa irraa hin badu, inshaa Allah. Maasha Allah, bakkuma kaffaraa jimaayeedhaatii fi kana ka dubbannetti baatii 2 wal faana naa soommanuu jennee miree namni warra feetetti hidhame. Warri hoo, warri isaa hoo ni soommana? Akkasi kam seeta ka'ee eessa ba'da fajriin bahee booda warra haaskaa isaatitti yoo ida'ame jechuun, yoo itti ida'ame beekaatuma wallaalaa kan hin tahin, irraanfataa kan hin tahin, isiis kan hin dirqin, marabbaa jetteetuma muxaawa'aa gama lamaaniitiin yoo taate isaan lachuu irraa bada. Guyyaa san qadaa baasuunis dirqama taha. Kaffaaraa isaan lachuutu baatii 2 walitti dhaabanii soommanuu irra dirqama taha. Yommuu isiin dirqamtuu taate laa qadaa aleeha walaa kaffaarata aleeha. Kaffaaraanis irratti hin jirtu, qadaa irratti hin jirtu. Jirtu jechuudha. Hogguus dirqamtuudha jechuudha. Jechuudha. Gaafiin kanumaan wal qabatee, namni tokko fakkeenyaaf hiraaba booda yoo nifi janaab taa'e, fajriin itti bahe yookaan guyyaadhaas janaab taa'uun gaa fadhu waan hidhaa jira. Maali rafee fa'aa janaab taa'uudhaa jira. Soommanni isaa akkami? Marhaban, akkam seeta, ka'ee yoonii fi baada hiraabaati qabla fajriitiin duratti haaskaa isaatitti yoo ida'ame, summa atimmu siyaama ila lleeyli waan rabbiin je'eef soommanni isaa hin badu. Gaa janaab taa'uudhaaf jecha soommanni hin badu. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam junubee ta'ee bariifata, eegasii ammaas ni dhiqataa jechuu jira. Min jimaa'i ahlihi irraa jechuu jira. Haaska ida'amuurraa Nabi Muhammadiin edoo jimaa edoo janaabtaan dhiqanne fajriin itti baha. Duuba fajriin si bahuudhaaf soommanni kan kee hin badu. Ammaas manaamaan hirriba keessatti janaab taa'uudhaaf soommanni hin badu. Jima wanni balleessu yoo ikhtiyaaraan taate, yoo beekaadhaan taate, fedhinnaan yoo taate ogguusi bada malee kuni hin badu jechuudha. Riwaayaan ammoo Beehaqii takka tayyattu man asbaha junuban falaa siyaama lahu tayyattu daciifaa, waan itti dalagamuumi jechuudha. Maashaa Allah. Marhaban. Kanumaan wal qabatee, baarakallaahu fiikum wa nafa'ana Allahu bi'ilmikum. Gaafiin kanatti aantu, dubartiin dhiigni aadaadhaa jechuun dhiigni baatiidhaa guyyaa keessa irraa cite. Soommana siidhaa fakkeenyaaf yookaan galgala irraa citaa hin xaharanne. Boruun xaharadhe jetteeti iftaaruma soommanti moo guyyaa keessa yoon irraa cite hoo achii booda nyaatarraa if qabdi moo akkam taate? Intaloon xaharan qabne, heeydiin itti jirtu, guyyaa keessa yoo heeydiin si irraa citte, laabudda if qabdi. Kan namni arku nyaatteen dhuydu if qabdi. Duuba yoonii fi halkan irraa cittee dhiqachuu baattee soommanni irra waajibi. Dhiqachuun laallu, salaataaf laalla malee soommanaaf heeydii maan dhiqanne, dhiiga dhalaa maan dhiqannee hin laallu. Halkan yoo irraa citte halkan kana soommanuma qabdi. Yoo guyyaa irraa citte immoo guyyaan san hamma hafe if qabdee, guyyaa keessa irraa citee miti, guyyaa san booda qada baafti. Maaliif? Guyyaa guutuu heeydii waan ittiin ooliniif, dhiigni dhalaa guyyaa guutuu waan ittiin ooliniif, cinaan tokko waan irraa dhaabbattee jirtu, soommanni guyyaa sanii qadaa baasuun dirqama ja'a. Ammoo yoo inni eeguuniif irraa dhaabbatte nyaachuun qabdu ka gaafa heeydiin itti jirtuutti. Marhaban. Maasha Allah. Kanumaan wal qabatee, waa'uma soommana akkam ta'anii irratti wal qabatee, namni gari sukkara qaba, dhukkubni isaa hedduutti jabaata. Kan nyaata tara namni sukkara gaa qoonqoo obsuu hin danda'u. Obsuu hin danda'u, kun akkam ta'a jedhan ka dadhabe. Akka jeekaa Rabbiinu "فإن كنتم مرضى", fayya qabaa yoo taatan je. Namichi gizee soommanaa keessa dhukkuba dhinuunsaan kajeelamne yoo qabaate, akka gaasirikfaa, dhukkuba tiruufaa, dhinuunsaa hodduun kajeelamu sun firraa nyaata, kullii guyyaarraa muddii firraa kafala. Yommuu dhukkubni isaa kan kajeelamu tahe firraa nyaata, booda qada baasa. Akkasuma dullachiniis, akkasuma dullattiinis, akkasuma ta garaa qabduus, Maashaallah. akkasuma ta luusiftuus dhoysaniituma nyaachuu qaban. Gaafiileen silaatti deemuu naatti dhuftanii akkasuma ibsaa. Nyaachuu qaban. Hoggaanii fi nyaatan, ta garaa qabdu, ta luusiftu ogurraa baate qadaa baasu qabdi. Ammoo dadhabaan haadha manaa, dadhabaan dhalaatii fi dadhabaan dhiiraa, dulloonni isaan kullii guyyaatu muddi firraa kannani akka nama dhukkubni irraan dhinnetti jiruuti. Namni immoo dhukkubni irraan dhinnetti jiruus ka isaa wajjin beela obsuu hin dandeenye itti halaakamu, akkuma dullachaa dullattiiti firraa nyaata, kullii guyyaa kiiluma firraa kanna. Muddiin gaa kiiluma taati. Nama hafuurraa haa namarraa bahu. Yoon qabaanne hoo namni kun? Yoon qabaanne qaantaadha, abadan irruma jirti, oguma harkate firraa kafala. Yoo inni edoon harkanne ka du'e ta'ellee warruma isaaniiti irraa kafala. Aanaa antiisa warra isa dhaalu. Maasha Allah. Bakkuma dhukkuba sukkaraa kanaan wal qabatee gaafiin jedhan, lilmee oggu sukkarri gabbu yaa diratan tanaa jiraami. Tuni hoo bakka nyaataa akka waan buutuuti gaa nama wayyeessiti waan ta'eef, sunoo soomman inni furtii jedhan lilmeen sukkaraa. Lilmeen sukkaraa silaa namni dhukkubni sukkaraatti jiru soommannummaa nurratti hin jiru. Ka danda'u ka waa xiqqashoo if qabee ka sukkarri kun osoo itti nammaatin hayyeenumaan soommanaa jee ka qabachuu danda'u ka lilmee suniin if gargaaru jedhan. A'aa gaa, maaliif yoo danda'e lilmeen maletti if gargaara soommanuu qaba. Takka lilmetti haajamnaan Rabbiin ruksaa godhee fi maalumaa isa cinqe nyaatee kullii guyyaa muddii irraa kan nu qaba. Maasha Allah. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Maasha Allah. بارك الله فيكم gaa isinis daawwattoonni keenya. Sheekni keenya immoo جزاه الله خير الجزاء, Rabbiin ومتعنا الله بعلمه, ilmi isaatii fi jiruu isaatiin Rabbiin haa qananiisu isiniin jecha, barnoota guddaa, ilmi guddoo akka irraa harkattan kana yaanna. Sheekha, gaafii kanumatti aansine, kuullifaan wanni ijitti buufatanoo soommana ni furtii jedhanii gaafatan. Maasha Allah. Amma kuxullifaan dawaan ija buusan faan yoo laagaan dhandhamamtellee soommanan furuu jedhan. Duraanuu afaanii fi funyaanii jettan. Maalif funyaan kana ijjinii fi ijji tuni laysa bimanfadhin maftuuh jedhaniin. Uraa banaatii miti. Waan manfazan maftuuhin keessa gee uraa banaadhaan keessa kageetu namarraa balleessa. Akka gurraa faa, akka afaanii faa, akka funyaanii faa. Gurri ni gayaani? Ee, ni gayaan. Ammoo fuula taanaan, dawaa ija buusan taanaan, dhadhaa mataa dibatan taanaan, kan hundeen rifeensaa dhugu kaa laa yufaxxiru, hin fursiisu. Maasha Allah. Kanumaan wal qabatee soommanuma maaltu balleessaa fi akkamiin soommanni namaa fayyaa tahaa irratti, soommanaan duratti namni fakkeenyaaf soommanuu osoo fi isa lafaa wal hin fuudhin, aqiidaan isaa faa sirrii hin tahin, ka shirkii faa godhu, kan nama du'e faa yaammatu, soommanni isaa fayyaa ta'uu keessatti akkami soommanni isaa fayyaa ni ta'a? Maasha Allah, soommanni kuni lahaa shuruux, ulaagaadha qaba. Iddoo soommanatti hin seenneen duratti tan qabaachuun dirqama. Akkasuma ammaas utuboowwan illee qaba. Ulaagaa soommanaatirraa ka duraa islaama ta'u. Islaamummaan ifiifuu. Islaama jechuun zaahira shari'aa kanaan Rabbi jala butamu. Zaahira shari'aatiin salaataan, sadaqaan, yoo danda'e hajjiin, waan shari'aa islaaminaa ta mul'attuun Rabbi jala butamuudhaani islaaminaa jedhan. Amma fakkii namni salaata dhiise faan nin soommana jechuun islaaminaan qabuu jennaan. Maaliif namni salaata dhiise inni kafra. Ka shirkiitis akkasuma. Namni salaata dhiise inni kafra, amantiirraa baha, islaama hin jennuun. Kan gaamuka yaammatu, ka dhagaa yaammatu, Maal ka qabrii qubbii gabbaru, ka dirmachuu namarra barbaadu, ka gargaarsa namarra barbaadu, ka makluuqaa qodhaa godhu kun amantii hun seenne, soommanaafuu hin barbaannu. Maasha Allah. Waan duraa hamana hulaan seenani hulaanuun seenne, ogguma islaaminna seene tanaas itti dadhu jennaan jechuudha. Maasha Allah. Barakallahu fikum. Gaafii takkaatiitu deddeebi'e, sheekha. Yeroo hedduu soommanni seenu hadiisa shayxaanni ni hidhama, shayxaanni ni hidhama jedhu jira. Bakka gariitti namuma soommana keessa wal loluu jira. Ka soommanaas furuus numa jira. Sa shayxaanni hidhameenis jedhamu kami ka jedhanii, ma'anaan hadiisa shayxaanaa hidhamaadhaa sun. Ma'anaan si hidhamaa. منع من التسلط معنaan amma صفدت الشياطين حديث بخاريتي. Jabaa shayxaanni shanshalama je, quwwaan kagguu, humna kagguu haan qabu, dandeettii kagguu haan qabu gizee soommanaa keessa qabaachuu hin danda'u jechuudha. Jechuudha malee edoo guutuun isaa hidhame. Guutuun islaamaa yoo namni. Namni guutuun shayxaanuma kanaa hamtuttu isa ajaja. Silaa namni waltu wal dhahu hin jiru, ka wal ajjeesu hin jiru, ka waa saamu hin jiru, balaan hundi silaa hin jirtu. Maasha Allah. Ammoo shayxaanni shanshalamaa jechuun suni منع من التسلط في رمضان مثل تسلطه في غيرها jechuudha. Dandeettii akka guuhaan qabu soommana keessatti hin qabu. Rabbi galanni haa gahu. Maasha Allah, maasha Allah, alhamdulillah, galanni rabbiif haa gahu. Isinillee ilmi akkanatti addaan nu baasuu keessaniifillee galanni isiniifis haa gahu eega rabbiiti. Daawwattoota keenya kabajamtoota, duraan dursinee egaa baga rabbiin ji'a ramadaanaa ji'a kabajamaadhaan nus gahe. Eegasii immaas eega rabbiin islaamummaa nu qabachiisee kanaas nu gahe, sheeka keenyarraa ilmi dhaggeeffachuudhaafis baga rabbiin haala nu mijjeesse isiniin jecha, fatwaan teenya tanii sheeka keenyarraa fudhanne arra soommana ramadaana seenuun akkamiin mirkanaawaa fi maaltu soommana fura ka jedhu, osoo nufi hundallee hin ta'in hamma rabbiin irraa nu laaffise nu maggaa sheekaaf gaafii dhiyeessinee, hanga gaafii nuti qopheessineef sheekni keenya nu deebisanii, sagantaa tana fakkaattu waa'ee fatwaa irratti hamma walitti deebinuu, arraaf gaa sagantaa teenya asumarra dhaabna. Sheekninis isinirra salaammateeti, guyyaa fatwaa sa'aasii irratti immaas itti irraan hafinaa isiniin ja'a. Hangama kiyyaan isin gadhiise, sheekallee gadhiiseen ja'a. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan islaamaa, amma gizee biraatiin walitti deebinutti nagayaan nu jiraadha.